Bismillah, Alhamdulillah, Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillah wa ala aalihi wa sahbihi wa man waalaah. Hiikkaa Suuratul Jinn jecha jechaan. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanni ju'uuni, Qul ji'ii, uuhiya beeysifni godhame ilayya gama kiyyatti, annahu dubbiin istama'a ni dhaga'e, ni dhageeffatan jechuudha, nafarun tuutti takka minal jinni jinnii irraa ka tahan. Wanni isaan dhageeffatanis Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaa Qur'aana qara'u dhageeffatanii, san booda ganda isaanii galanii, faqaaluu ni ja'an, innaa nuti sami'naa dhageenyee jirra, qur'aanan qur'aana ajabaa qur'aana ajaa'ibaa ka akkaan nama dinqisiisu dhageenyee jirra, dhageenyee dhufnee ja'aniiti ummata isaaniitti himanii jettu ummanni jinnii. Yahdii ka nama qaceelchu ila rushdi qaceellotti, karaa diriiratti. Fa'aamannaa ni dhugoomsine, bihii qur'aana kana ni dhugoomsine. Walan nushrika nuti hin qindeessinu, Rabbi cinaan waan biraan gabbarru jechuudha, birabbinaa Rabbii keenyatti ahadaa nam tokkollee takka waa tokkollee Rabbii keenyatti hin qindeessinu jaan. Wa annahu dubbiin ta'aalaa ol tahee jaddu guddinni Rabbinaa Rabbii keenyaa ol tahee mattakhadha Rabbiin hin taasifanne takkaa hin godhanne saahibatan jaartii fi walaa waladaa ilmoollee Rabbiin hin taasifanne. Wa annahu dubbiin kaana tahee jira yaquulu ka ju'u takkaa ka dubbatu safiihunaa gowwaan keenya takkaa gowwootiin keenya alallaahi Rabbi irratti shaxaxaa haasawa takkaa dubbii kijibaa, jecha kijibaa. Wa annaa nuti dhanannaa ni yaanne takkaa ni seene allan taquula akka hin jenne takka akka hin dubbanne al-insu ilmi namaatii fi wal jinnu jinniilleen alallaahi Rabbi irratti kadhibaa kijiba hin keenye. Akka ilmi namaatii fi jinniilleen Rabbi irra kijiban keenye herreeyne jaan. Wa annahu dubbiin kaana tahee jira rijaalun dhiirowwan minal insi ilma namaarraa ka tahan yacuudhuuna ni maganfatan takkaa tika barbaadan birijaalin dhiiroowwan irra minal jinni jinni irraa ka tahan irra. Duuba sun maal dalage? Fazaaduuhum isaaniif dabale takka isaaniif ida'e warri jinnii kanaaf jechuudha, rahaqan boona takka wasanaa bahuu isaaniif ida'e. Maaliif ilma namaatu nu gabbara ja'anii if ol fuudhanii boonanii jechuu. Wa annahum isaan jinniin jechuudha dhannuu ni seehan takkaa ni yaadan kamaa akka dhanantum isin seetan yaa kuffaara Qureesh ka mushrika isaanilleen seehan suni maali? Allan yab'atha Allaahu akka Rabbiin hin kaafne ahadaa nam tokkollee guyyaa qiyaamaa jechuudha. Hiikkaan biraatiis ulamaa'iin maal ja'anii? Akka Rabbiin ilma namaa kana tokkollee ilma namaa biraatti hin ergine isaanilleen akkas herreguu turanii. Amma jinniitu gaa haasawa. Wa annaa nuti lamasnaa ol bahuu barbaanne assamaa'a samitti ol bahuu barbaanneeti fawajadnaahaa isii tana arkine muli'at guutamtuu ka taate harasan. Warra isii eeguun maleeykaadhaan jechuudha, shadiidan jajjaboo ka taheen, wa shuhubaa, akkasuma ammallee ibiddaan guutamtuu ka taate arkine. Ibidda maleeykaan jinnii sheeyxaanaatiin darbattu jechuu. Wa annaa nuti kunnaa ni taane naqcudu ka teenyu minhaa samii tanarraa jechuudha maqaacida teessuma hedduu lissamci waa dhagayuudhaaf. Akkuma dur taa'uu turretti jechuudha osoo Qur'aanni hin bu'in. Faman yastamic namni amma dhageeyfatu al'aana ammaan tana jechuun eega Qur'aanni bu'e booda namni dhageeyfatu yajid lahu isaaf arka shihaaban ibidda rasadaa ka isaaf qophaa'e jechuu ka isa eegu ka maleekaan fuutee darbattuun san arkaa. So kanaa jecha akka gaafa gartee Qur'aanni hin bu'in duratti waa dhageeffachuu hin dandeenyu. Wa anna nuti laa nadrii hin beeynu asharrun sahamtuudha moo uriida ka fedhame biman fil ardi warra dachii keessa jirutti am takkaa araada ni fedhe bihim isaanitti warra dachii keessa jirutti rabbuhum rabbiin isaanii rashadaa qaceelloo. Amma jinniin maal jaani? Nuti bar rabbiin hamtuu fedhe moo gaarii fedhee warra dachiitti bani aadam kanatti hin beeynuu. Waan fagoo jiru ghaybii rabbuma qofaa beekaa jaan. Wa annaa nuti minnaa nurraa tahe as-saalixuuna warri gaggaariin warra rabbiif butame gaggaariin nurraa tahe. Wa minnaa ammallee nurraa tahe duuna dhaalika warra san hin tahin. Kunnaa ni taane xaraa'iqa karoowwan irratti taane qidadaa ka garagaraa ka adda addaa. Wa annaa nuti dhanannaa ni dhugoomsine allan nucjiza Allaaha akka nuti rabbiin dadhabsiifne akka nuti isa jalaan baane dhugoomsine fil ardi dachii keessattii fi walan nucjizahu ammallee akka rabbii keenyan dadhabsiifne dhugoomsine harabaa. Yoo baqannee kara samii ol baanes akka nuti isa jalaa hin baane dhugoomsine. Wa annaa nuti lammaa hoggaa samicnaa dhageenye alhudaa qaceelloo aamannaa ni dhugoomsine bihii qaceelloo kanatti qur'aana jechuudha. Faman yu'min namni amane namni dhugoomse birabbihi rabbii isaatti falaa yakhaafu hin sodaatu baksan gaarii inni dalage irraa hir'isuun sodaatu walaa rahaqaa hamtuu inni hin dalaginiis isarra kaayuu hin sodaatu. Wa annaa nuti minnaa nurraa tahe almuslimuuna warra muslimaa warra rabbiif butame wa minnaa ammallee nurraa tahe alqaasixuuna warra jallatoo ka rabbiif hin butamin. Faman aslama namni rabbiif butame fa'ulaa'ika isaan taharraw hamilanii barbaadanii rashadaa qaceelloo. Wa ammaa ammoo alqaasixuuna warri jallatoon fakaanuu ni tahanii lijahannama ibiddaaf haxabaa qoraan tahanii ka ibidditti shidamu. Wa allaw silaa istaqaamuu qaceelanii takkaa diriiranii ala xariiqati karaa rabbii irratti karaa islaamummaa irratti silaa qaceelanii la asqaynaahum silaa isaan obaafnaa ja rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maa'an bishaan ghadaqaa bishaan hedduu isaan obaafnaa. Bishaan hedduu rabbiin namaa kennuun gaa rizqiin hundi achi keessa jirti jechuu. Maaliif akkas goona ja rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Linaftinahum, isaan mokkoruufi, fiihi, bishaan guddaa isaaniif kennu kana keessatti. Waman yucrid, namni garagale, an dhikri rabbihi, Rabbii isaa yaadachuurraa namni garagale, yaslukhu, Rabbiin isa seensisa, cadaaban, qixaaxa, sacdaa, jaba keessa Rabbiin isa seensisa. وأن المساجد، masjidowwan, lillaahi, bakka Rabbi qofa itti gabbaranii, falaa tadcuu, hin yaammatinaa takkaa hin gabbarinaa, maca Allaahi, Rabbi waliin, ahadaa, nam tokkollee, waan takkallee Rabbi cinatti hin gabbarinaa takkaa hin yaammatinaa. Wa annahu, dubbiin, lammaa, hoggaa, qaama, dhaabbate, Abdullaahi, gabrichi Rabbii sun Nabi Muhammad jechuudha, hoggaa inni salaataaf dhaabbate, yadcuuhu, Rabbii isaa gabbaruudhaaf takka kadhachuudhaaf hoggaa inni dhaabbate, kaaduu, ni dhihaatanii, tuuti jinnii jechuudha, yakuunuuna, tahutti dhihaatanii, calayhi, Nabi Muhammad irratti, sallallahu alaihi wasallam, libadaa, isarratti wal rakkisan jechuu, walirratti tuulaman jechuu, Qur'aana dhageeffachuudhaaf. Qul, ji'i yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamaa, dubbiin, adcuu, kaniin ani gabbaru takkaa yaammadhu, Rabbii, Rabbuma kiyya qofaa, walaa ushriku, ani hin qindeessu, bihi, Rabbitti, ahadaa, nam tokkollee takkaa waan tokkollee Rabbitti hin qindeessu. Qul, ji'i yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innii, ani, laa amliku, hin handhureeffadhu takkaa hin qabu, lakum, isiniif, darran, hamtuu isinirraa deebisuu fi, walaa rashadaa, isinillee qaceelchuu isiniif harkaan qabu. Qul, ji'i, innii, ani, lan yujiiranii, nagayanan baasu, min Allaahi, qixaaxa Rabbiirraa, ahadun, namni tokkolleen, walan ajida, ammallee hin arku lubbuu tiyyaaf, min duunihii, Rabbii asitti, multahadaa, bakkaaniin itti irkadhu Rabbi malee hin qabu. Aayannitti aantu tun aayata duraa ta qul innii laa amliku lakum darran walaa rashadaa tayetu sani saniini wali hidhaadha ja'an. Maal jetti isiin? Ani hamtuus isinirraa deebisuu fi qaceelloollee isiniif hin handhureeffadhu, illaa, yo tahe malee, balaagan, isini geeysuu malee, min Allaahi, Rabbirraa, wa risaalaatihi, ammallee ergawwan isaa ta Rabbiin isini geeysi jee san isini geeysuu sani waniin handhureeffadhu malee, hamtuu isinirraa deebisuu fi isinillee qaceelchuu isiniif harkaan qabu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waman yacsi, namni faalleyse takkaa namni dide tole jechuu, Allah, Rabbii keenya, wa rasuulahu, ergamaa isaallee namni faalleyse, fa inna lahu, isa saniif tahe, nama saniif, naara jahannama, ibidda jahannamiitu isaaf tahe, khaalidiina, khawaaran, fiihaa, isii keessatti, abadan, yeroo addaan hin cinne. Hattaa idaa ra'aw, hoggaa arkan guyyaa qiyaamaa, maa yuucaduuna, waan baallamaman suni, ibidda jahannamii hoggaa arkan ummanni kuffaaraa, fasayaclamuuna, hoggus beekuuf taa'anii, man adcafu, eenyuuturra laafaadha, naasiran, gama tumsaatiin, wa aqallu, ammallee eenyuuturra xiqqaadha, cadadan, gama lakkooysaatii, gaafas beekuuf taa'anii guyyaa qiyaamaa. Qul, ji'i. In adrii, ani hin beeku, aqariibun, sa dhiho jira moo, maa tuucaduuna, wanni isin baallamamtan, am takkaa yajcalu lahu, Rabbiin isaaf taasisee jira waan isin baallamamtan saniif suni qixaaxa, Rabbii, Rabbiin kiyya, amadaa, yeroo dheertuu. Wanni Rabbiin isiniif baallame, azaabni suni, qixaanni suni dhihoo jira moo Rabbiin yeroo dheertuutti godhe ka fuula dura dhufuuf taa'uu sani ani tokkollee hin beeku. Waan fagoo jiru Rabbuma qofaatu beekaa. Caalimu, Rabbiin beekaa, alghaybi, waan fagoo jiruuti. Waan namarraa dhokate ta fagoo jirtu hunda Rabbi qofaatu beekaa. Falaa yudhiru, Rabbiin hin mul'isu takkaa Rabbiin hin agarsiisu, calaa ghaybihii, waan dhokate ka fagoo jiru sanirratti, ahadan, nam tokkollee, illaa, yoo tahe malee, man irtadaa, nama Rabbiin irraa jaalate, min rasuulin, ergamaa isaarraa yoo tahe malee. Fa innahu, duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, yasluku, ni taasisa takkaa ni godha, min bayni yadayhi, fuula duraa ergamaa sanitti ni taasisa, wa min khalfihi, ammallee boodasaatti ni taasisa, rasadan, eeyduu, maleekaa isa eeydu taasisaa jechuu. Ta ergaa Rabbiin isaani kenne geessuuf deeman kana ka eeydu fi isaanillee ka eeydu Rabbiin taasisaa. Maaliif jennaani, liyaclama, Rabbiin akka beekuu fi, an qad ablaguu, akka isaan geeysan, risaalaati, ergawwan, rabbihim, Rabbii isaanii akka ummatatti geessan jechu, bani Aadamitti. Wa axaaxa, Rabbiin marsee jira, bimaa ladayhim, waan isaan birat tahetti Rabbiin marsee jira. Wa axsaa, Rabbii wali qabee jira, kulla shay'in, wahuma cufaatuu, cadadaa, lakkoysa isii. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.